Sunjuru yoro to kicha ofa kilik goteni koneksi gonan ai yoro namni oru paili ke sanara tigatu ko ahalu masalpan isini fubaha jachu akanaf amma kara duba devine walin ilalla hunau amma du rahim ka bujachu amuna youtube in kiya asgale jira jachu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kabajam to tab jalatam to tab hordok to tab channel rashad pals official baganaga nuftangara channel kiya isinin jada marti kisan nagenye kiya kanjala kan kabajam wakum isin jada isin bernafa gawu isinin jada gafi namni heddu kisan nagafate toko kabadedu feje chuda kanaf gafi nagafate minje chuda toko kufi youtube yakami chudarati connecti gudani jitani wari nagafatani fdebi bareda video nka badde si dufejira kanaf wari harata tan channel kanaf subscribe like share gotani wal birangaw hinda gatina isinin jeda tiktok yarra filawara hiduna warroni kamna jechuda baye tokko fayada subscribe lemon neddu akka isinin fuwani fakasmas video kesa lemon neddu akka namni hedduu akkasiniif daawwataniif waan baay'ee tokko isin fayyadu kanaaf karaa salphaan akkamitti walirratti koonnektii akka goonu waliin ilaalla barumsa kiyya wajjin turtii gaarii isiniin jedha yeroo tokkoof tiktookii keenna keessa gaalla jechuudha haala kanaan eegalle booda iddoo profaayilii keenna kanarratti kilik goone jechuudha amma iddoo kanatti ammaan koonnektii godhee jira garuu irraa balleesse isin agarsiisuuf jecha haala kanaan iddoowwaa godhee jira jechuudha kanaaf amma yeroo tokkoof edit profile kan irratti kilik godha yoo kilik godhee booda haala kanaan information isaa kulli nafbaasa booda social media jechuudha hedduu isaanii instagram akkasumas youtube irratti koonnekti gochuu akka dandeenyu asitti nu agarsiisaa jira jechuudha karaa gadaa dhufaatti amma nuti youtube koonnekti godhuu inna waan ta'eef youtube ad youtube kan jedhu kanarratti yeroo tokkoof kilik goona egaa kilik goone booda haala kanaan gara fulatti lo dabarsaa jechuudha egaa dabarsee booda emailota keenna kan keessaa qabnu nu filachiisa emaila kan youtube irraa qabnu san irratti gochuu qabnaa jechuudha emaila youtube hin bananne emailota hedduu feekii yookiin namni tokko email hedduu qabaachuu danda'a amma kan nu asitti gochuu nu barbaachisu emaila keenna kan youtube orijinaalaan bananne irratti koonnektii gochuun nu barbaachisaa jechuudha ammani imeela isa jalqabaa kana waan ta'eef isa kanaan kan youtube kiyya irratti yeroo tokkoof kilik godhaa jechuudha egaa kilik godhee booda haala kanaan gara kanatti na dabarsaa jechuudha haala kanaan akkaatti na dabarsee jira allahu jedhinaan jedha hayyama kennii fi wanta hojjetaa jirtu hayyama kenniif naan jedha allahu kan jedhu kanarratti jechuudha isa haradhumaa jedhu kanarratti kilik godha allahu jedhee jira jechuu amma akkuma allahu waan jedheen haala kanaan gara kanatti naaf saarchi godhaa jira jechuudha irratti koonnektii godhaa jira namoota hedduu keessan baay'ee isin fayyadaa jechuudha wanti kun filaawara hedduu tiktookii irraa qabaatan namoonni hedduu karaa salphaan sabiskiraayibii illee isin gochuu danda'a akkasumas isinillee daawwachuu danda'a jechuudha karaa salphaan liinkii isaa fuutanii wanti isin askeettan yeroo poostii gootan wajjin poostii isin barbaachisu yeroo tokkicha ofa kilik gootanii koonnektii goonan yeroo namni profaayilii keessan irratti gattuu haaluma salphaan isiniif bahaa jechuudha kanaaf amma kara duubaa deebine waliin ilaalla hunau amma dura hin qabu jechuudha ammoo youtube in kiyya as galee jira jechuudha amma yeroo tokkoof kilik irratti gaggoodhee youtube kiyya koonnektii taimoo hin taane kan jedhu waliin ilaalla hordoftoota kiyya qaalii hordoftoota kiyya kabajamu akkasumas viidiyoo tana haga dhumaa daawwadha subscribe warra hin goone jirtan ta'e kara haaraa dhuftan subscribe godha shirshir gootanii wal biraan gahu hin dagatina isiniin jedha kunoo harama salphaa kunoo youtube kiyya keessa na galchee jira jechuudha namoonni hedduu dhufanii profaayilii keessan irra kan kilik godhan taate jechuudha karaa salphaan subscribe akkasumas namoota hedduu isiniif akka daawwatu
isiniif taasisa jechuudha. Yeroo tokkocha qofa kilib gootanii yeroo maraayyuu namoonni dhufanii tiktookii keessanirra jedhan karaa salphaan akkamitti akka isin argatan karaa bareedaa jedhee yaada. Warroonni gaafii qabdan komantii jalatti gaafii keessan barreessaa isin jedha komantii jalatti. Barumsa keenya kan guyyaa irraa asumatti dhaabata. Baay baay.